كجافا دراك وهم متنوان تيف هنداي قبا حواسه خناب جتني چنقمو جرتني نوف غلا هدو غلاتو ما اسين چنقني جرا والله كومنت يا ترسيتي وانج انيفي توكو كان لما تموتو اما هو راكو امتا كنا امني كوني يوم قام غرغار تكون والله مالك أما جنة خنرة مالك كنرا هو امني غرغار مجرا مالك اما ملينا سدي توقا تربا وي كنرا امني غرغار تبرا جرا كافي هو يومي midhaan gara kintaala 500tu daakamee jira. Kintaala 500 gara maallaqaatti toora birrii miliyoona 2,200ti. Miliyoona 2,200 irraa miliyoona 2 kafalleefiiti daakanii lafa taa'u jirti. Akka kaayoo teenyaatti silaa waan nurraa hafee fi maallaqa hafees kaninee fi ammallee waan maallaqni keenya nuu daa'u kutaa kennee hawaasa biraan ga'uudha. Tunuun warga qabamnaan hanguma daakame sanirra dhaaba. Inshallah yoo rabbiin fedhe gaafa sanfeenne kabiraatti nu hidhaatanii akka Bukaariinis bakki Afrikaattis akka isin jalaa guutamtee midhaan lafa qabeen teenye kana isinirraa fe'annee booda daayitan jenneeni taa'u jira sanirraa kintaala 500 irraa kintaala 150 kiiloo 50 nama 300 dadargeessinee araddaa qabsoo tokkummaatti dheengadda hirree deemne ka viidiyoo gartan san jechuudha. Viidiyoo boodarra kaasatee araddaa ayye galatooma. أنا ددر أردا قبصو تكون ما نفقت ددر را كيلومتر سدي مو أفريقيا سيتش زينة مقالة سيرة تاكسي تيو ربي فدماس فيديو مورامني متنسيو بان أكيسين ولر قوتة تنمنو لمبيخي Akki silaa qajeelfamni jiru viidiyoo osoo waraabne biraan geenye qeebalchiifnee deemuudha. Sadaqaan tadhoo isaatu rabbi bira so'aaba qabaa nuun jee hiyyaan san hoggaa nu dawwalu. Sannuma beekna beektaa nutillee kitaaba yoo xiqqaatillee numaatu irra beeka. Garuu natti himuu ture sadaqaan tadhoo isaatu irra caalaa maaliif mul'iftan waan jiru. Mul'isuu nuti ummata amaanaa nutti ergate kana hawaasa biraan geenyee fi kunoo biraan isinii geenye ennee agarsiifne malee arra barri bara dukkanaati miti ustaadatti duwwalaayee arra barri bara dukkanaati miti bara namni ulaa cufatee waan fedhe raawwatu miti bara ifatti namni ifaa bilisa waa hojjetudha. Dirqama namni waa kenne kun nutis namni nutti erge namarraa guuree nutti erge namni maalleen irraa guurame sunillee amaanaan isaanii galma ga'uu arku fedhan warri amaanaa namarraa guuree nutti ergelleen amaanaan hawaasaa isaanirraa bakka ga'uudha fedhan. Kanaaf viidiyoo waraabna malee ajandaa biraan qabnu waan jiru itti himuu turre wal fahamuu hin dandeenye garuu sanuma hundaa'uu bulchituun godina addi miskiin nu fayyiftee jirti. Yoo rabbiin fedhe feesbuuka keenya waa waraabnee ol baasuullee yoo baanne biraan ga'uu keenya hangam akka biraan geenye waraabnee keeysaanis ta'u isiniif erginee haala sanirratti yoo rabbiin fedhe biraan ni geenyaa waan jiru yaada qaba yoo rabbiin ulaafise. Tole ustaad galatooma agarra isin tursiisuun barbaadu. Gargaarsa irratti illee miidhaan irra ga'e roorroo garaagaraa waan quba qabuu fi an namoota baay'ee akkatti wallaalan kan itti duulee dhabne waan ta'eef wallaahi yoo jechuma hagumaan isin fiduu kanaafuyyuu akka carraa waa isin mudatan wallaahi afoon Allah rabbillee hamtuu isin irraa haa qabu. Ammallee waan tokko namoota baay'ee warra hojjetaa mootummallee as jala jira waan ta'eef nuti uummata keenya nu siyaasa kamirraayyuu bilisa gargaarsu namaa goonu haqa haadhaaf abbaan keenya irraa qabaniif haguma asirratti nu beeku kanaaf haadhaaf abbaan keenya osoo nama baay'een nu hordofu hin miidhamini jennee okkisa dhabnellee itti kadhanna malee nuti deeggaraa dhaba kamiyyuu miti ustaazallee amaanama itti kennannee karaa kanaan warri siyaasallee warri biyya bulchitanillee nu hubadhaa amaanaa uummata irraa guurree ijoolleen isaanii ta biyya alaa jiran haawwota irraa dhalatan yaadatanii walitti qabnee ustaazatti ergine makii carraa kennaa makii gaafii irraa qabdee yoo jiraatte isin gaafattu haga makiin qophooftutti dhaamsa qabdan hawaasa kanaaf yeroo jiraattan dhaamadha jechuun keessa deddeemee biyya keessa jirtanii ani isin gaaga'uun barbaadu akka kana rakkoon ilma oromoo rakkoon qabu hayyee makee dubbachuu feete hayyee. Ayyee ustaaza hedduu takka dhugaa dubbachuudhaaf galatoomadha rakkoon isin ragga'u jirullee ana akka maakitti waa hunda quban qabaa hawaasa kanaaf jettanii cinqamuu jirtanii nuuf galaa. Hedduu galatoomaa isin cinqinee jira wallahi hedduu galatoomaan isin jechuu barbaada.
laa galatarraa famakeeteen rakkoon hin jiru kun dirqama keenya wal hubannoo dhabuun numa jirti wal hubachiisaniituma gaafa wal hubatan ammoo wanni gariin nama gaanfachiifti beektaa yoo wal hubachuu baate namni akka fedhees waliin jechuu danda'a gocha fedhees walirra raawwachuu danda'a jecha fedhees waliin jechuu danda'a gaafa wal hubatanii wal fahman ammoo maafiin akkas ja'a nama jechisiifti wanni garii waan akkasiiti namni keenya jarjara xabiyaarraa qaba waliif beeyneetuma waliin deemna malee wal beekuurra walii beekuu wayyatu jansan waliis ni beeyna waliifis ni beeyna waan ta'eef dilas rakkoon qabu qalbiin cabinaa jechuu barbaadeeti. Galatooma ulfaadha nuti gaafii yaa'u gaafillee akka dhuunfaatti isinirraa hin qabnu haqa uummataati waan ta'eef uummanni nu gaafannaan isin gaafanne isinis amanuu dhabnee miti yoo zani nutti baddan afoonaa illaahi wanni hawaasa kanatti dhaamattan yoo jiraate dhaamadha. Qalbummaan xiyyaa'uu amaanaan hawaasaa dila kana bira turuudhaaf hedduun rakkachaa jirti. As dhufee hangana firraa dubbadhee waan keessa jirruu fi akki keessa jirruu fi akkitti jirru deeggarsa kan hawaasa biraan gahuu nu dhorkuu isaan naa dhaga'uun hedduu na gammachiisa wanniin dhaammadhu. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa keessatti yaa ayyuhal ladhiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu an tusiibuu qawman bijahala. Ifaan nu biraa kute yaa warra natti amantan jee maqaa imaanaatiin nu yaamee yoo namni tokko dhufee waan takka ta'e isin hin beekne isinitti hime jarjartanii namatti hin tarinaa dura adda baafadha jarjaraan nama arrabsitanii nama madeessitanii eegasii maaliifiin nama san akkas godha maaliifiin akkas jaan jettanii waan jettanii fi waan daleeytan irratti deebitanii sheenaan akka isin hin qabanne dursa waa adda hubadhaa waa xiinxalaa waa adda baafadhaa nuudhaa. Kanaaf waan takka adda baafachaa deemuun gaariidha. As durallee obboleeyyan keenya akka amanaa nu biraan ga'an as baanee hanganaan nu bira gahennee maallaqa xixiqqaas qaba takka nu biraan ga'anis hundumaa'u lakkooynee himnee hawaasa biraan ga'uu akka qabnullee waada isinii gallee gaafa biraan geenyallee deebifnee gabaasa isinii goonee addaan baane namni wooma sanfaa yoo yaadatee walis gaafatee walirraa qulqulleeffatee walit dabree waliin miidhu. Arra amanaan teessan osoo galmangeen nu bira turuun akka asliifaallee shakkitan isin godhuutu mala. Makkii fi isaanillee koolumaanuu shakkitan isin godhuun mala. Laata maallaqa ittiin ergini maaliif rakkoon uumamte maaliif waan hedduu isin keessatti uumuu danda'a. Ammoo yoo adda baafattan wooma san hundaa'u tasgabbumaan nagahummaan adda isinii baatee hanga rabbiin nu laaffisee haalli nu mijaa'ee biraan geenyu obsaan nu eeggattan. Amma ka jarjaree isaanii maallaqa uummataan nyaatan jiruus tarii jiraachuu danda'a. Maallaqni kun hin nyaadhamne jechuu gaafa bartummoo sheenaa si dhagama maaliif hin jarjaree obboleeyyan kiyyaan akkas ja'a waan jiru si dhagama jechuudha. Haqiiqaan jirtu isaa waa takka qarshii takka irraa hambifatanii doolaara takka irraa hambifatanii osoo hin taane akkuma amanaan isaan bira geessetti waliin qabanii wooma jiru hundaa'u nu biraan ge'an. Nutillee namoo baafnee hawaasa biraan ga'ullee yoo dadhabne akkuma dhuftetti miliyoona 2 karraa baafne malee tun akkaawuntii irra taa'u jirti. Waan akkasiiti wal hubannoon haa deemnu jarjara haa deemnu jarjarri hojii sheexaanaati.